kaluman jan kamna afanu makenya katame tibisna afanu makenya katame tibisna aba jinni kana kanuman jal kamna jeda wulle sake sutti e barakura sakal shantam yafur sinsa bandi arfan kallo taw muzika romo aje de kan jal kapsisi inni walle muzika romo kisati hagawna gonfon ulfinisa uturra mulqamin gota waltajitun moti muzika romo of muzik moti muzika etiopiaton wagashantama olif waltajir kantureda inni afan afurmichi afan shan afan jasmichi afan torba ulin wellisun aksma sirrit dubatudan kambe kaboda شكا سهر ولا نهر يونيفرسيتي جما وغا قدانيندرا غونفو اولفينا دكتور ما يساف كنن دكتور كبجا ارتست علي برا موغا سجدو ساموكاسي اي ولي ساكي ستي جلالاف جيبا غداف غمچو اي كمسو مرري tiki waidu achike satti argu dandenya walensa waid alana mamiti waay binillo tadagala waay halaqillensa fnanno welisu danis nibekam dr kabaja artist ali birra sabe fachudan dr surafil galgalo persisan university finne odaba muzika jalalabiya of barbacha afan ali birra tinjechudan kitabatukku maqasanitin سينا ساني ولي بول قبسيسو متنسيرا ورفتو تهر قبامنا دكتور كبجا ارتست علي برافا نتورما تاسو لافجنا بكجر تمرت نور دوفا نفانا بواسنين جنا دكتور كبجا ارتست علي برا غرا وليت الفوف يا دي كوم زمان غرا موسيقى تيغلو المينما جراماتي وان وان غرا غرا وان اد اداتي جالچو دندا توكو من جارو دندا توكو ميكانيكا تو دندا توكو بالغاري تا توكو كابتني فلايت كابتن تا اكسكسي اني غرا موسيقى كنين تينغلي جاللان موسيقى ابو جولم ما راجل كبه وان دغوف وان دينك فدوف كن كن سربيتوتاس سربيتوتا غرغدا والربيا على كن كن فادن دغاتوري ان عثمان كسجو افان كينيان غا سربمون تورري اكا لكوفسا اوروباتي كوما في دبسغالي في جهاتمي لمتي افرنقلو غروبي جدن درغغوتا غورماني دفني افان كينيان سربا اميا كانت موسيقى اميات نوجل كبن اني عمري دان سان رتنان توري اجوله ونا اجوله بي اكبي جدن جرامتي اف بي افرنقلون اي تورتي ات جي اجا بودي اسان ولين اني مكامي ورب اوريسكي ساتو كونتي ورب غروبي باندي سن بوريستين اتشي سربا اسان ولين جلقبي وانن جال دوجچا موزيكا اتشمانو غاتن بوهاراتو ري نماس تيم بوارساتو ري جچاد ميو سنتي عرفن قلو دردوات يونداو اكاتا كمينوندا اينيو اينيو تري ميو سن ونو نسا باي ديرا
jechun senan wonno kana akati jalqaba mehimu daf baye derada mira addati qabasi wonnon isa akata atijalqabamu mangudonis dargagonis walitti dufani afan ofi ada ofi enyuma ofi wanje dururati tiyefatani dargagota kananu jajjabesa turan mangudon qabeenya isaanitiif fi mutanno qabannundaawnu hirani akajabannu faanu godan mangudota turan jechun sanaboda jollenga nui dargagoni afrankallo walitti dufne mi'a muziqaatis nubitani mal jedani akasitti afaan keenyaan muziqaa ammayya akasir bamu danda'u kaniga dinni afaan keenyaa lakki afaan kun mare cabsa mare kan jedhan sana dharatau isaamul isuudhaan inna jabaachuudhaan miidhaga afaan keenyaatii fi sabboonota horuu keenya nuti uume jechaadha. Baandi afran qalloo kan jedhamu maqaa kophaati qaba. Afran qalloo otoo hin jenne afran qalloon guddaadha. Kuni manguddoos hammata, dargaggootaas hammata, waan baay'ee hammata. Maqaan baandii urjii bakkalchaa jedhamaa ture. Urjii bakkalchaa kana keessa alii sadii turre. Urjii bakkalchaa baandii kana keessa sadii waan turreef jecha iddoo tokko yoggaa jirru gaa yoo alii jedhan nama sadii gurra dhaaba. Kanaafuu tokko Dr. Alii Shabboodha warra bu'uureesse wannoo baandii afran qalloo kana warra bu'uureesse keessaa jira ammallee biyya Awustiraaliyaati jira. Tokkos kan bu'uureesse Ismaa'iil Mahammad jedhama. Innis biyya Jarman jira. Abbaan walaloota afaan Oromoo ammayyeessee walaloo kan nu dhiyeessu ture guddaan keenya obboleessa keenya guddaa Rabbi rahmataa godhuuf Abubakar Muusaa jedhamaa ture. Isa kan bu'uura nu ta'e jarri kaanis akkasitti itti dabalamnee dargaggoonni baay'eedha turan. Akkasitti afran qalloo jechaan waan guddaadha. Garuu baandiin urjii bakkalchaa jedhamaa ture jechuudha. Seenaa keessatti tarii dhaloonni har'aa eenyu Abubakar Muusaa yoo jedheef eenyudha jechuun? Abubakar Muusaa Rabbi rahmataa godhuuf biyyaan itti sablattu nama cimaa guddaadha dhugaa. Inni kisaaraadha jechuu dandeessa. Kasaaraa gaafa ajjeessan amaa. Jaraatu ajjeese hin beekta jira amaa jechaan kan lukkuu nyaatu argitee galgala deemeef fiigu akkasi. Jara santu nurraa ajjeese kisaaraa guddaadha uummata Oromootiif. Dandeettii guddaa qabaa ennaa hin dubbisa baay'ee dubbisa. Kitaaban kan Arabaatiis kan Amaaraatiis kan Ingilizii kanaas hin dubbisa. Wannoon isaa bal'aadha ilaalchi isaa. Horaayizaniin ilaalcha isaa baay'ee bal'aadha. Inni egaa abbaa gurupii afran qalloo sana jechuu dandeenya. Maaliif walaloo isa dura namni ammayyeessee barreessu hin turre. Sirbuma shaggooyyee faa keessaa sirba aadaa keessaa faa walaloo walitti wannan jenne walitti hin deemne faadhaan sirbamaa ture. Shaggooyyee taphachaa ture. Sirba ammayyaa inni erga dhufee inni. Yaadaas bal'aa gatii qabuuf jecha waan kitaaban dubbisuu fi kanaaf bal'iseeti afaan Oromootiin sirboota ammayyaa sirbamuu akka danda'utti kaayeeti faa ijoolleef kenna nuuf hundumaaf kenna akkasitti nuti yadaloo itti goone jechuun adeemsisaa turre. Inni piroofeesara keenya jechuu dandeesse dhugaan siin jedha. Duuti isaa hedduudha nu miidhe jechuu kooti. Galata rabbiiti isa boodaas gaa dargaggoonni garii bahan bakka bu'an akka abdii qophee jedhan abdii Mahammad immoo inni sin du'e isa ture isa boodaas Dr. Mahammad qophee
إنينيس ورّ أمّجرو كيسا ورّ برّيسي ميت أكسي أما زياد يونيس جيرو يوني مكا إساني نينوا مجره أما باي يعني ورّ برّيسو أبو بكر موسى متى إساني تي توري قبار كان توري رب رحمة أقوى روف مجره إساني توبيكا ورّ seena arti oromo kesatti kesattu ergawwan walalo qabiye cima kan qabu kesa haati kenya takka malto addannu baase sirbi kun sirba unne nama baaye tutte da kuni afan kenyan afan kenyan taheti afan oromo ti male ergan isa erga universali la bakka hundumattu rakon akka ummata ummata nu qabatetti bakka hundumattu ummata gari gari america kesas japan kesas england yo demt biya hunda kesa jira garu yo sila hikame afan garabratin walalon kun maltu addannu base kan jaden bikahu bakahedduda wonno ibsa jechun rakko jiru sana ibsa garu afan kenya afan oromo tin gati ta yefjecha nuti akka kenya kulliti ilalla amma sin mi daga kajete won mi daga wonno isa ergan isa erga cimana isa kana akkatin argadde baye sidin kan waqayyotu olina nu gaddarbe mawalim be mana postatin qaba walalon kun mana postatitti dufe enyu barrese makayin qabu torbata milama akkala kofsa europati akka etiopiati jihatami meqata beku ga torbata milama akkala kofsa frangiti amma waga afurtami sagal durajachada oga furta misa galdura dufe nan arge wannan na dufa posta obletik yerra ofimal man kenen wajion argu walalun isabai e bayen kanafin jadan walle kuni usamira dufe malin beku boderratiga amma waga sadimo afurdura kana sirabin ifama gulufa sbien rasablatu gazit essa gudda kenya kan wara jalqaba pioneers waran jeun gazit essa ta oromo kesa kuma ida e oton duna dura bode of hime ana jedeti namni bira uma alilen wa ta kombe ku gana mabares kanafin jada kuma oto nutin himne durati ani kuniga mbeku jira olis lufu dandar kara jachudan malif woni isa faida gudda gati kabu jach baye namati tol de organisa Jenna Vita Virga Kara Sirri
alin afan romotin hawel lisumale akata muzika reggae akata muzika rock akata muzika jazz wuri walqabate sirbisa universal kante bakato kotti kan indango ni garu adunyan kan dagu dandisu sirba kaside kan sirbitu wujedam malin kun malin dufe wan muzika barate mo mutannuran mo mo wan addawi ne mal kanaf yasal rafa pulta riba mi awa andi riba da be nahi mi meta wa dawa dawa rukutan murtesa da rocky fi wonno jachun ga R&B rock and roll classical music kanen rukuta da ni gargar ba garu wan hundumafun lagge faccan ture bayen dagge faddan waye sirbota araba sirbota hindi sirbota faranji kana ana jolle nan daga hon daga yukanan ramu tanno sanarra wayin furadde waye rukutta waye wanno agarte intervals yani ni afan muzikati noti to korra kanit kan dabartu intervals kan esayn argade afrankalo kan urji bakalcha kesa kara hara bakaksan sirbota amaya oromotif yo dagese amma sirba amarenya dagese sirba kan afrankalo fa kan ne yo dagese garagarum maqaba gar sanu la chupentatonic wanjelen sinir oto jiru garagarum ma kan qaban nama argite nyata alicha nyata fi kan barbare qabunyatu nyatuma akas jechada yo dagesu kuni barbare laqaba kuni lakki kuni barbaru maun qabu kan jettu pentatonic kuma kesati sirnuma pentatonic kesati akasiti gergar bas sana turresana qabade deme turresana rukutaleen gaajira kan reggae tintabatu kan R&B tintabatu kana jiramuti rukutale amma kan qabnu kan follefa kana bayetu jira kunis rukutaa ani gargar bafta rhythm ni wanjira ninga kana ifi kallati afrankalo urji bakalchan bakaksan sana turre sanarra ugandemu lageisa wantoko nimni malif dinqifata yojette serbi amarenya da turre zamana san wangrabra lageisu amarenya mare mahmud talahun buzunash kanin mare lageya turre kuni kan afan oromoti nuan hara dufe muzika adda sirbu dande pentatonic keserati raji da titafa nimni akasiti attracted te nimnis fulacha dande je chukot dugati sinjeramti mutanor rawanan argade male ba waqayos na badase rabbi na badase tisagale angan kabkana amma tigani dulumen jira sirbito ani tintelu dandande yon dagu sirbito ta ibiddata anfaran daga bai e wonnor gafa alim birra akata tijalqabe namtoko wantoko hojalqabu excel jiramati derbe kudde cholchu danqabe wanjelu mira akasi derga gummani sinke sejira saninin yoto demo amma sirbito nin jira ni rosan amma yo durgommi kesa lakki amma suwantoko an kan afan Kenya afan Kiya afan Oromo beksisu laf wonno dan kafale wan baye ka jachun arsa baye dan kafale malin goda afan Kenya kan namni birati sakanu daga afan birati nan sirba ture aka afan Adere afan Somali afan Araba afan kana afan garagara tin sirba ture sirba kudan yo jirata kaseti to kokesa sirbota ja kenya godetin afran sirba afan garabra
ummanni kan ofi dagayuudaf kenyas dagay akasitti wonno inna dagayfatani itti tola chuman dagayfata namnisga gari jedani wannati manifjech baen gamada galata rabbiti ijollen dergagoni amma abdi kenya gudda guddan isan sirbotan keessa kan hawaasni si jaallateef sirba qabiyyee walaloo dhamaaf dhaamsa qabeessa keessaa tokko obsiyaa'onni obsan warroomanii waallee nyaatan malee waallee dubbatanii garaan ilma namaa biyyarra jecha namaa dhiisii waan hedduu baallata kan jedhu isa kana walaloo kan barreesse Ziyaad Yoonis jedhanii walaleessa dargaggeessa ture yeroo sana amma dullacha ajaarsa akakiyya amma narra dheeraasi Ziyaad Yoonis ture inni cimaa dhagaa walaloo yoo barreessu taa'eetuma lafa taa'ee tarrarre guma tokko baasa sirba gaariidha waliin ture yeroo sana waggaa barreessanatti kanneenatti tole ittiin sirbe garuu sirboota waa'ee jireenya kootii wajjin walqabata qabu baay'eedhaatu jira. Awaash nama shokkisa yaanni hiriya nama boochisatte awaashiif yaada hiriya maaliif maal tolte awaash sirbi jedhu sirba abbaan kan beekamu miti namni baase yadaloo jechuu kooti walaloon isaatiis gaa sirboota shaggooyee keessa asirraa achirraa akkumaarra maara kana fuffunaanameetu taphatama hawaash kanii sirbe sirba aadaa waan ta'eef jecha ammaas waan akka miira gadduu tokko waan namatti argisiisuuf jecha haalli nutiis itti jirru haala gaddisiisaa gatii tureef jecha agartee haala hariiroon ummata oromoo bakkatti cite san saaldaaree godhanii jiraa miti lahaamaa goonee walitti waa'ee biyyoota shaggarii himaa wallagga himaa jimma himaa salaalee dubbata harar dubbata ummanni kun tokko afaan tokko hin dhagaya waan wannoo san sirbi kun sirba duratti waan ta'eef jecha fuudheetin wannoo walaloolee gamanaa gamas walitti qabee fidee akka gaariitti kan ibsuu danda'u Dr. Gammachuu Magarsaati waa'ee sirba kanaa jechuu kooti. Awaash naman chessisu yanni hiriya naman raffisu askootu lagarratti samanni tole kagaritti awaash nama shokkisa yanni hiriya nama bochisa. Qabeenyaaf barnoonni tarii yoo sana kan sirbame ammas waan hojjetudha.
wan biya antane wan ummata antane tokko umman me kan ratte wan tidu ya ati biya ofifiyo intane mali hi kan isani kan jadu wan wala lo sana nama bai angel tokko duga yero dera dura berese ganati kanu wallo argite woni to gari damsi yo kan ergan gari yoga wallo jetu yo dagesu yo kan yo dubiftu kama wonne kan si godu tu jira su kan ne su fa wana kasakasit wallo kan yoga bare saninati kanan duga da biya alanture yon argu ummata kenyatu kara sanirra kallati sanirra hinturre jechuudha dandees qabeenyaas kan horate barnootaas kan barate qabu kana kana faca'a taheeti walitti qabama biyya ifiiti waa takka wannoontan yoggaa kana natti dhagaame dhugatti yoggaa sanii sirba kana sirba jechaadha siya dammato hiriyato jalle dirqaban najira kanin irain olle kanje sanis sanundma kuni wonno daqaba ati senan gari wanna tututu jir personally ofik kan dumfaki kan dumfaki asondu wongalu akka gamtaatitti akka ummata oromo haali qiyahaar haala gaddisiisaa yoo ta'e kan ummata kootittis gaddisiisaa hin turre jechaadhaa muti argitee ummata kiyyaa sogaa kan ummata kiyyaatti sogaan sirbu haala kiyyaatu keessa jira kan kiyya kan dhuunfaatti sogaan sirbu haala ummata kiyyaatu keessa jira ani kana ibsuudhaaf teenyee yeroo dheeraa yoo haasofne waan dhumuu danda'u muti dooktarii kabajaa artistaalii birraa waggaa shantamaa oliif mootii waltajjii ta'e turuusaaf iccitiin isaa maali? Kuni an gara kootiin nan gammada yoga akkas naan jedhan yeroo tokkotti tattaaffii godhaa ture aliin birraa tattaaffii wannoo kanatti oliin baha nama hunda caaluudhaafiin deema jedhee miira akkasii qabaatee kan deemu ture sana booda dargaggoota baay'eetu dhufe sadarkaa gubbaa sanitti ilaaluu hin dandeessu ijoolleen kunis kan dhufan jabduudha dhufanii kan alii caalanillee jira kan alii birraa caalan garuu jalqabarraa haga yeroo tokkotti tattaaffii godhaa ture ammaa sirbitoonni oromoo hin jiran yeroo sana dirreedhatti hin argadhe. Amma booda gaa rabbi nu badhaase sirbitoota ibidda ta'an fa'aa qabna baay'ee galata rabbiitiin jedha. Yaa joollee ammas na foolee. Gadaa malee faarsii nu gadoo. Daawwattoota turmaata nuti dooktara kabajaa artiist Alii Birraa faana taasisne kanumaan raawwanneeti jirra waan hordoftaniif galata argadhaa horaa buleessanii jira. Gammachuu goobana ji'a. Gammachuun gubana jira ganama biiftuu tuuba galgala urjii dhaadha gammachuun gubana ji'a gammachuun gubana jira ganama biiftuu tuuba galgala urjii dhaadha.
machunde na yana ya ke machude chanu tei final fifa ya no genius bagaduf teko tu aschehi bagaduf teko tu aschehi gamachunde na yana ya ke machude chanu tei Bagaduf teko tu aste.